Dura dursoo suuraan tun Suuratu Zumar je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 52, 53, 54 malee sun ta Madiina'aati. Aayaanni isi'ii 75, lakkooysi isi'ii 39. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Tanziilul kitaab, Qur'aana buusun, min Allaahi, Rabbirraayi, nama birarraayii miti. Al-Aziiz, Rabbii yookaa Waaqa waa hunda injifatu. Al-Hakiim, kan hikmaa qabu, kan wanni inni dalagu akka maleen taane. Innaa anzalnaa ilaykal kitaaba bilhaq, yaa ergamaa kiyya Muhammad, nuti Qur'aana haqaan sirratti buufne. Fa'budillaaha, Rabbii tokkicha ibaadi, mukhlisan lahu ddiin, diin kee isaaf qulqulleeysi, kan waan dalaydu isaa jettee dalaydu, kan waan dhiiftu isaa jettee dhiiftu. Alaa lillaahi ddiinul khaalis, dhagayaa, diin qulqulluun kan Rabbiiti, diin inni itti ajaje sun Rabbii tokkicha malee waan biraa gabbaruu dhabu, diin Rabbiin tokkichaa, lamaa miti, sadiyii miti hin yaanne, diin haqaatii miti. Walladhiina ittakhadhuu min duunihi awliyaa, warri Rabbii achitti sanama yookaa nama yookaa taabota Rabbi godhatee ibaadu, hoggaa eenyutu isin uume, eenyutu abbootii teessan uume, eenyutu dachi'ii samii waan isin jiraattaniin isinii uume je'aniin, waaqa gudda'aa waa dhaga'aa fi sanama yookaa taabota yookaa nama nuti Rabbi jennee ibaannu yookaa gabbarru kanaa mitii je'an. Maa na'buduhum, duuba hoggaa maali faaydan isin Rabbi dhiiftanii waan kana gabbartaniif je'aniin, wanni je'an, wanni sanama takkaa taabota waliyyii godhannee gabbarruuf waan biraatifii miti. Waan biraatii hin gabbarru, hin ibaannu. Illaa liyuqarribuunaa ila Allaahi zulfaa, haa gara Rabbii nu dhiyeessani'iifi, haa guyyaa qiyaama'aa Rabbi biratti nu shafa'ani'iifi je'an. Akka Rabbiin shafaa'aa sanamaa yookaa taabotaa hin qeeballe hin beekhanii. Duuba Rabbiin akki je'e: Inna Allaaha yaxkumu beynahum, Rabbiin guyyaa boruu kuffaara fi warra haqaa jiddu'utti firdii godha, fiimaa hum fiihi yakhtalifuun, waan isaan irratti wal dhaban keessatti, warra isatti amane jannata geessee, warra isatti kafare ibidda seensisee. Inna Allaaha laa yahdii man huwa kaadhibun, Rabbiin nama kijibaa Rabbiin ilmoo qaba je'u karaa haqaa hin qajeelchu. Kaffaar, nama kufrii keessa wasanaa baye, kan Rabbii isa uume dhiisee waan biraa gabbaru haqa hin garsiisu, inni nama beeka'aa jallatee. Law araada Allaahu an yattakhidha waladaa, Rabbiin odoo ilmoo godhatuu fedhee, akka isaan Rabbiin ilmoo qaba je'anii kijibanitti, lasxafaa mimmaa yakhluqu maa yashaa, silaa waan uumerraa waan fedhe, waan ifii fedhe. maraxatee yookaa filatee ilmoo godhata. Waan isaan isaa filanii ilma rabbiiti je'aniinii miti. Nabi Iisaa bakka namni dhalateen dhalate kan nasaaran ilma rabbiiti jettuun ormi kiristaanaa ilma rabbiiti je'uun takka Uzayrii amata 100 rabbiin ajjeesee kaase kan yahuudan ilma rabbiiti jettuunii miti. Waan biraati waan babbareedaa ifii uumee qaburraa filatee ilmoo godhata. Waan isaan isaaf filanii miti. Haa tayuu rabbiin waan uumerraa ifii filatee ilmoo godhatuu hin feene. Namni biraa waan inni uumerraa ilma isaa filuu hin feene. Tanaaf jecha rabbiin akki je'e subhaanahu rabbiin ilmoo godhatu irraa qulqullu'u ilmoo qabaatun waan isaan hin malle. Maalif ilmoo qabaatun jaartii qabaatutti haajamti. Jaartii fuudhanii cinqii isi'ii ba'atanii wajji bulu'utti haaja'aatu nama geessa. Ilmoo booda hoggaa dulloomne nu gargaartu haa nuu dhaltu'uuf itti haajamanuu waan biraatii itti haajamanuu kun hundinuu waan ir'ummaa mul'isu. Rabbiin kan waa takkatti hin haajamne mee akkamiin ilmoo qabaata. Huwa Allahu al-waahid rabbiin tokkicha kan waa takka keessatti fakkaataa hin qabne. Odoo ilmoo qabaatee rabbiin tokkichaa waa takka isan fakkaatun inni waa takka hin fakkaatun ni hafa. Waan ilmoon abbaa fakkaattuuf duuba rabbiin fakkaataa qabaatun fafa ir'umma. Alqahhaar rabbiin tokkicha waa hunda injifatu. Khalaqa as-samaawaati wal arda bilhaqq rabbiin haqaan sami'ii fi dachii torban uume. Yukawwiru al-layla 'ala an-nahaar rabbiin halkan guyyaa keessa seensisa halkan gabaabsee hanga gaafin saa'aa 10 qofa godhutti biyya gar'itti guyyaa dheeressee hanga gaafin saa'aa 14 gayutti. Wayukawwiru an-nahaara 'ala al-layl rabbiin kan guyyaa halkan keessa seensisu waan guyyaarraa ir'ate halkanitti ida'ee dheeressee. Wasakhkhara ash-shamsa wal-qamar rabbiin kan adu'uu fi ji'a laaffise akka itti fayyadaman godhe. Kullun yajrii adu'uu fi jiini faaga isaanii keessa taraarraa isaanii kan rabbiin irra kaaye keessa deeman irraan maqanii. Li'ajalin musammaa hanga yeroo beekamtu'utti tan rabbiin hangasitti deemaa je'ee maqaa isaaniif dhaye sun guyyaa qiyaama'aati. Gaafa guyyaan qiyaama'aa gaye adu'uu fi jiini ni dhaabbatan. Dalagaan isaanii dhumte. Waan warri isaan uumamaniif addunyaarraa aakhiraatti godaananiif takkaa godaaneef jecha. Alaa dhagayaa ilaala ilaala huwa al-aziiz kan waan dubbanne dalage rabbii tokkicha jabaa nama isatti balleesse qixaaxu. Al-Ghaffaar kan nama isatti amaneef araaramu. Khalaqakum min nafsin waaxida, Rabbiin dandeeytii isaatiin lubbuu takkittiirraa takkaa lubbuu takkarraa isin uume, sun Aadamii. Thumma jacala minhaa zawjahaa, eegasii nafsee takkittii sanirraa, Aadamirraa, jaartii isaa isaaf uume, akka namni wal fakkaatu'uu fi wal horuun argamuuf jecha Hawwaa Aadamirraa uume. Isaa rafu cinaacha isaa kan bita'arraa fuudhee uumeef, kan hoggaa hirriibaa ka'u dhalaa guutuu if biratti argee fuudhee ilmaan irraa hore. وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج، Rabbiin beeylada'arraa gosa 8 isinii argamsiisee jira yookaa buusee jira. Beeyladaa buusun waan Rabbiin sami'ii buusun jiraatti jechu. Maalif Rabbiin rooba sami'ii buusen waa magarsee, waan magarse san horiin nyaataa, sun akkuma waan beeyladaa sami'ii buuseti. Takkaa beeyladaan sami'ii bu'uun bu'iinsuma waan sami'ii bu'een jiraatte jechu'uu miti. Maalif wanni odeeffame, Rabbiin beeyladaa jannata keessatti uume Aadamiitu ifii wajji jannataa buuse, akkuma sibiila ifii wajji buuse. Kanarratti deemnee, wanni Aadam jannataa ifii wajji buuse takkaa fide sanirraa uud takkaa cuud aarfatan, ulee Muusa'aa, muka aas je'aniin, hajarul aswad, khaatama Suleymaan, beeyladaa, sibiila, gosti beeylada'aa saddeettan Rabbiin nuu buuse: gaala, loon, re'ee, hoolaa, afranirraayuu dhala'aa dhiira, waliigalli saddeeti. يخلقكم في بطون أمهاتكم، Rabbiin garaa haadha teessanii keessatti isin uuma. خلقا من بعد خلق، uumaa uumaa boodan. Dura garaa haadha teessanii keessatti bishaan dhiira fi dhala irraa bayu turtan. Eegasii dhiiga ititaa turtan. Ammoo eegasii suuraa namaa guutuu taatanii jiraattan yookaa teessan. في ظلمات ثلاث، dukkana sadii keessa jiraattan. Dukkanti sadeen takka dukkana gara'aati, takka dukkana gadaameysaati, takka dukkana hobbaati'iiti. ذلكم الله ربكم، kan waan dubbanne san hunda uume Rabbii keessani, Waaqa abbootii teessaniiti. له الملك، mootummaan tan isaati. لا إله إلا هو، isa malee Rabbiin biraa kan ibaadaa haqa godhatu hin jiru. فأنى تصرفون، mee akkamitti isa ibaaduu dhiiftanii nama biraa ibaadu'utti gortan? Akkamitti isa qofa gabbaru irraa dhoowwamtan? إن تكفروا، waa takka beekaa, hundi keessan yoo kafartan Waaqa waa takka godhuu hin dandeessanii. فإن الله غني عنكم. Rabbiin isinii fi ibaadaa teessanirraa dureessa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Rabbiin gabrootan isaatiif kufrii hin jaalatu. Odoo kufriin namni kafaru fedhii Rabbiitin taatelle'ee takkaayuu tayelle'ee haa tayuu hin jaalatu. Maalif jaalalaa fi fedhiin adda? Wahayyuu fedhii Rabbiitin taati, hamtuu taatuu toltuu taatuu haa tayuu. Yoo hamtuu taate ni fedhe malee ittin ajaju, hin jaalatu. Yoo toltuu taate ni fedhaa, itti ajajaa, ni jaalata. Bakka tana waa afurtu jira. Tokkoffaa, Rabbiin hogiin waan fedhe kan itti ajaju qaba. Sun iimaana warra amaneeti. Lammaffaa, hogiin waan hin fedhin kan ittin ajajin qaba. Sun kufrii warra amaneeti. Sadaffaa, hogiin waan itti ajaje kan fedhin qaba. Sun iimaana warra kafareeti. Afraffaa, hogiin waan fedhe kan ittin ajajin qaba. Sun kufrii warra kafareeti. Gaaf tokko nama haqaa tokkoo fi mu'tazilaa tokko jiddu'utti moromaan argamte. Mu'taziltichi khayrii Rabbiitu fedhee sharrii inni hin feene je'a. Ammoo inni warra haqaa khayri'ii fi sharrillee Rabbumaatu fedhe, wanni takkalleen fedhii Rabbii malee hin taatu je'a. Isa haqaa kanaan sunnicha je'an, ammoo isa kaanin mu'tazilicha je'an. Duuba mu'tazilaan kun sunnicha dubbii barbaadu'uu jecha Rabbiin waan hamtuu fedhu irraa qulqullaaye je'e. Jennaan sunnichi Rabbiin waan inni fedhe malee waa takkalleen toltuu taatuu hamtuu taatuu mootummaa isaa keessatti argamu irraa qulqullaaye je'e. Jennaan mu'tazilichi Rabbiin keenya sharrii ni fedhaa je'e. Jennaan sunnichi silaa dirqi'iin kan inni hin fedhin mootummaa isaa keessatti argamtii je'e. Jennaan mu'tazilichi Rabbiin yoo qajeelloo takkaa iimaana na dhoowwatee kufrii natti mure naaf tole moo natti roorrise je'e. Jennaan sunnichi akki je'e: Rabbiin Waaqni yoo waan kee si dhoowwate sitti roorrise, ammoo yoo waan isaa si dhoowwate namni waan ifii akka fedhe godhuu qaba je'e. Akkasitti mu'tazilichi afaanii qabamee waan dubbatu wallaale. Tanaaf jecha wahayyuu fedhii Rabbiitin, fedhii Waaqatiin taati jechaa yaanna. Wa'in tashkuruu yardahu lakum, ammoo yoo Rabbitti amantanii galata isaaf galchitan Rabbiin isinirraa jaalata, galata yookaa sawaaba isinii kenna. Walaa taziru, hin ba'attu, waaziratun, lubbuun dilooyte takkalleen, wizra ukhraa, dilii lubbuu biraa, dilii lubbuun biraa dalayde. Namni tokko qixaaxa kufrii nama biraa hin ba'atu, ammoo Namni wahitti nama qajeelche dilii ni qabaan je'an. Dilii qajeelchuuti malee dilii waan namni biraa dalageetii miti. Ammoo wahitti nama qajeelchuun dalagaa isaati malee dalagaa nama biraatii miti. Ammoo lubbuun diliin qabne lubbuu dilooyterraa dilii ni ba'atti. Yoo lubbuun dilooyte sun islaama taate, ma'naan kana yoo Rabbiin nabiyyii fa'aaf nama dilaaye tokko shafa'uu iznii godhe, namichi sun faayidaa shafaa'aa sanii ni argata jechuu. Thumma ilaa rabbikum marji'ukum, isin yaa gabroottan kiyya guyyaa qiyaama'aa gara kiyya, gara Rabbii keessaniiti deebitan. Fayunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun, duuba waan isin dalaydan hunda isiniif odeessa, irraa isin gaafatu'u jecha. Innahu aliimun bidhaati suduur, Rabbiin waan qalbii namaa keessa jiru kan takkaa namni hin dubbatin beekaa. وإذا مس الإنسان ضر, nama kaafiraa tokko balaan yookaa dararaan yoo tuyxe, isa tuyxuu, nama isaa, horii isaa tuyxuu, dacaa rabbahu, yaa Rabbi narraa deemsisi je'eeti Rabbii isaa kadhata. Muniiban ilayhi, gara Rabbii deebi'ee waan Rabbii achitti gabbaruu ture dhiisee, sanama yookaa taabota, jinnii, muka, nama, dhagaa duraan gabbaruu ture dhiisee, waan isiin balaa irraa deemsisuu hin dandeenyeef. Thumma idhaa khawwalahu ni'matan minhu, duuba hoggaa Rabbiin balaa san irraa deemsisee eegasii ni'maa yookaa qananii kenneef, nasiya maa kaana yad'uu ilayhi min qablu, dararaa isatti argamte tan isi'ii je'ee Rabbi yaammate ni irraanfata, yookaa Rabbii odoo balaa irraa deemsisee qananii isaan kennin yaammatu, eega dararaa irraa deemsisee ni'maa isaaf kenne irraanfateeti waan duraan Rabbii achitti gabbaruu ture sanitti deebi'ee gabbaree, waja'ala lillaahi andaadaa, waan san Rabbitti qixxeessee yookaa qindeessee ibaada yookaa gabbara. Liyudilla an sabiilih, karaa diin islaamarraa maqu'uuf, waan islaamni Rabbii tokkicha malee waa takka isaa wajji hin ibaadinaa je'uuf, heera islaamaa jallisu'uuf, takkaa heera islaamaa jalaa bayu'uuf san dalaga. Qul tamattac bikufrika qaliila, wanni nama saniin jettu kufrii teetin hanga umrii teetirraa sii hafe qanani'i addunyaa irratti. Innaka min asxaabin naar, ati aakhiraatti warra ibiddaatii ji'iin. Ammas akki jettuun: amman huwa qaanitun, si namni ibaada'aan dhaabbatu, aanaa alleyl, waytii halkanii hunda, yeroo halkanii hunda, saajidan wa qaa'imaa, kan dhaabbatee sujuudee salaatu, yaxdaru al-aakhira, kan azaaba aakhiraa sodaatu, ويرجو رحمة ربه، kan jannata Rabbii isaa kajeelu, namni haalli isaa akkanaa akka nama waan san hin dalayneeti. Akka nama Rabbitti kafareeti? Mu'minaa fi kaafirri Rabbi biratti walqixaa? Walqixaa miti jechuu. قل هل يستوي الذين يعلمون، wanni jettu warri waan Rabbiin ergamaa isaa Muhammad irratti buuse beeku, kan wanni inni dhufeen marti haqaa beeku fi والذين لا يعلمون، warri waan san hin beeyne, walqixaa? Beekomsaa fi wallaalli, beeka'aa fi wallaalan walqixaa ji'iin? Walqixaa miti jechuu. إنما يتذكر أولو الألباب، inumaa namni gorfamu warra aylii yookaa lubbuu qabu. قل يا عبادي الذين آمنوا، wanni ummata keetin jettu, Rabbiin akki isiniin je'u: Yaa gabrootan kiyya, yaa warra natti amane, اتقوا ربكم، Rabbii keessan sodaadhaa, sodaa Rabbii itti fufaa, azaaba isaa sodaatuu jabeessaa, dubbii isaa akkaan dhagayu'uun, dalagaa akkaan tolchu'uun. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة، warra isinirraa addunyaa tanarratti dalagaa tolchee ibaadaa Rabbii dalageef jannataatu aakhiraatti jira. Yoo biyya takkatti ibaadaa Rabbii tolchitanii dalaguu dadhabdan, bakka biraa laalaadhaa dhaqaa. وأرض الله واسعة، dachiin Rabbii bal'oodha, deemaadha, bakka diin keessan itti jabeessuu dandeessanitti hijiraa baya. Zamana Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, bakka Nabi jirutti godaanuun dirqama. Ammoo eega isaanitii biyya islaamarraa hin godaanan, obsaniiti islaama qabatan, keessattuu yoo biyyarraa godaanuun biyya onsite. إنما يوفى الصابرون، inumaa warri ibaada'aa fi bala'arratti obsee dili irraa obse, أجرهم بغير حساب، galata isaanii likkeessu'uun mal'etti, saffarri'iin mal'etti, miizaanan mal'etti kennaman. قل إني أمرت، wanni jettu an wannin itti ajajame, أن أعبد الله، Rabbi ibaadu, waan inni je'u dhagayu, مخلصا له الدين، diin kiyya isaaf qulqulleessee, kanin waanin dalagu fuula isaatii je'ee dalagu, kanin waa takka isatti hin qixxeessine. وأمرت لأن أكون أول المسلمين، ammallee nama ummata kanarraa dura dursoo amane yookaa islaamaye tay'uttan ajajame ji'iin. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم، ammas akki jettu: an yoon Rabbii kiyyatti dilaaye, azaabni guyyaa gudda'aa na tuqu'un sodaadha ji'iin. قل الله أعبد مخلصا له ديني، akki jettuun: an Rabbin ibaada, diin kiyya waan Rabbin tayin ibaadu irraa qulqulleessetan Rabbii kiyya ibaada gabbara. فاعبدوا ما شئتم من دونه، isin waan feetan Rabbii achitti gabbara. Eega karaa jallinaa beeka'aa filattanii. Qul innal khaasiriina ammas akki jettuun warri khasaaraa guutuu khasaarame kan badii hambaan qabne bade alladhiina khasiruu anfusahum isaan warra kafaree jannata dhabee lubbuu ifii dhabe jannatarraa hoongessee wa ahliihim yawma alqiyaama ammallee warra nama isaanii dhabe guyyaa qiyaama'aa. Maaliif nama jannata seenu hundaafuu rabbiin aalii godhee jira. Namni ibidda seenu nama san hunda dhaba. Takkaa namni kafare lubbuu isaa galaafate warra isallee galaafate khasaare. Yoo kafaranii wajji azaaba seenan, ammoo yoo amananii jannata seenan isaan dhabee khasaarame jechu. Alaa dhaalika huwa alkhusraanu almubiin. Dhagaya khasaaran hamtuun mul'attuun daangaan qabne khasaaraa jara kanaati. Waan zalaalamii ibidda keessa taa'aniif. Lahum min fawqihim dhulalun min annaar. Isaan gombisaa ibiddaatu isaan gubbaa jira. Wa min taxtihim dhulal. Isaan jalas gombisaa ibiddaatu jira. Gombisaa tayuun nama isaan jalaatifi ammoo isaanii afaadha. Maaliif ibiddi azaabaa mana jalaa gubba'aati qaba kan kanaa gombisa'a kaanii afa'a. Manni ibiddaa akkuma walirra jalaatin walirra hama. Dhaalika yukhawwifu Allahu bihi cibaadah. Ibidda san rabbiin gabroota isaa warra isatti amaneen sodaachisa akka irraa tiifamaniif. Yaa cibaadi fattaquun, yaa gabrootan khiyya na sodaadha'a, waan azaabatti isin geessu ifirraa eega. Walladhiina jtanabu xaaguuta an yacbuduuhaa. Warri sanama yookaa taabota ibaadu irraa fagaatee wa anaabuu ila Allah gara rabbii isaanii garagalan lahumul bushraa waan isaan gammachiisutu isaaniif jira addunyaa fi aakhiraatti. Fabashshir cibaad gabrootan kiyya warra tole gammachiisi. Alladhiina yastamicuuna alqawl isaan warra waan je'amu dhaggeeffatee waan dhagayan sanirraa fayattabicuuna ahsana kan irra gaari'ii qabatanii itti dalagan. Isaan warra waan dhagaye gaqqabee laalee hama'aa fi gaarii adda baree gaarii fudhatee hamaa dhiisu. Isaan warra hadiisa fi qur'aana dhagayanii itti dalagan. Irra caalan jechaa qur'aana rabbiiti. Irra gaarin qajeelloo nabi Muhammadi nageenyi isarratti haa jiraatu. Ulaa'ika warri waan dhagayerraa waan addunyaa fi aakhiraa isaanii tolu qabatee waan kaan dhiisu. Alladhiina hadaahumullah Isaan warra Rabbiin qajeelche. Wa ulaa'ika isaan jecha gaari'ii fi hamaa adda beekan kan gaarii qabatanii hamtuu dhiisan sun hum ulul albaab isaani warri aylii qabu kan lubbuu qabu. Afaman haqqa calayhi kalimatul cadaab si nama jechi azaabaa itti murame kan Rabbiin azaabanan isaan guuta je'ee warra dhiyana ibiddaa tayu irraa lakkaawee dabarse. Afa anta tunqidhu man finnaar ati nama san ibidda keessaa baasuu dandeessaa? Hin dandeessu jechu'u. Akkana jechuun nama jallina ibidda isa geessu keessa jiru qajeelchitee akka nagaya bayu godhuu hin dandeessu jechuu. Laakin alladhiina ittaqaw rabbahum ammoo warri Rabbi sodaatee waan inni je'u dhagayee dalagu isaan warra ibidda jalaa nagaya bayee jannata seenuu. Lahum ghurafun min fawqihaa ghurafun mabniyya isaan mana gubbaarratti jaarame qaban fooqii dheertuu faayan jaaran. Tajrii min taxtiha al-anhaar kan manneen san hunda jala laggee yaa'u. Wacda Allaahi sun waan Rabbiin mu'minaaf baallama seenee dhufuun ooluu argatu'uuf taa'an takkaa argatuun oolan. Laa yukhlifu Allahu al-miicaad Rabbiin waan baallama seene hin diiguu ni guutaa. Alam tara si hin beeyne hin garre anna Allaha anzala mina as-samaa'i maa'a akka Rabbiin bishaan sami'ii buusee fasalakahu yanaabii'a bakka irraa bayu yookaa maddu seensise fil ard dachii keessa kaayee kan achirraa lagooti'ii fi ijji baatu yookaa burqitu. Thumma yukhriju bihi zar'aa kan eega bishaan san buusee midhaanin magarsu mukhtalifan alwaanuhu bishaanuma tokkicha saniin mayra bifti isaa adda addaa bareedaa. Thumma yahiiju kan eega sanii mayri sun goggogu fataraahu musfarraa kan isaa garagalee daalachoomu gartu eeguma gurraacha takkaa magariisa tayuu ture. Thumma yajcaluhu xuxaamaa kan eega sanii caccabsee hoshoshommeeysu. Haalli addunyaa haala mayra kanaati fakkaata. Daftee dhabamuu keessatti wanni Rabbiin kana dubbateef gabroota isaa akka addunyaadhaan hin dagamne godhuufi. Inna fi dhaalik waan dubbannee dabarsine san keessa la dhikraa gorsaatu yaadachiisatu jira li'ulil albaab warra aylii qabuuf. Isaan waan saniin tokkummaa Rabbiiti fi dandeeytii isaa beekan. Sanumaan haalli namaatis akkasii beekan. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil-islaam si namni Rabbiin qoma isaa banee bal'isee islaamni seenee keessa qubatee qajeele. فهو على نور من ربه كان إفا ربي بكم سإسرجه نمني أكناكن أكنم ربين قوم إساج أفي إيمان خراسين أبي إني دكنا كفرئي كيس جروتي أكتوكومي تجتشو فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله ورك قلبين إساني ذكري رب الرا قوقويديف لقى عذاب تجرى ور قرآنك إبلو ديديف عذاب تجرى أولئك في ضلال مبين إسان جلنا ملأتا كيس جرا الله نزل أحسن الحديث ربين الرجالة الرجاري الربريدة دبئيت بوسه كتابا قرآن وان دبين مرة إستك إتآيهن جره متشابها كان قرين إساء قري فكاتو bareedumina jechaati fi macnaadhattillee mathaaniya kan dubbiin gorsaa tan heeraa yookaa halaalii haraamii isa keessatti deddeeffamtee dubbatamte kan naman hiffifne taqoshacirru minhu kan hoggaa inni azaaba dubbate suukhannaayu yookaa sodaa keessa rifatu yookaa hollatu juluudu alladhiina yakhshawna rabbahum qaamni warra rabbi sodaatuu gogaan isaanii walitti butamu thumma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dhikri illaah eegasii hoggaa waan rabbiin mu'minaaf qopheesse qara'an qalbiin isaanii gatteessi qalbiin isaanii zikrii rabbitti qajeelti sodaan hoggaa aayata azaabaa qara'an itti dhuftee qaamni isaanii walitti butamee goggoge hoggaa aayata rahmataa qara'an irraa deemeti takkaa deemteti gammadanii qaamni isaanii hiikkatee laafa dhaalika hudallah qur'aanni sun takkaa kun qajeelloo rabbiiti waan inni namaan qajeelchu yahdii bihi man yashaa nama fedhe rabbiin qur'aanan qajeelcha nama qajeelchuu fi jallisuun harka rabbiiti jirti waman yudlilillaah nama rabbiin jallise famaa lahu min haad namni rabbii achitti isa qajeelchu hin jiru afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadhaabi yawma alqiyaama si namni guyyaa qiyaama'aa fuula isaatin ibidda hamaa ifirraa dhoowwu'uuf tattaafatu hoggaa harki isaa mormatti ol hidhamee ibiddatti darbamu bakka harkaan ibidda ifirraa qabu fuulan ifirraa qabu namni kun akka nama ibiddarraa nagaya bayee jannata seeneti akka tokkoo miti waqiila lilzaalimiina wanni kuffaara ummata kanaatiin hoggaa isaan ibidda seenan je'amu dhuuquu maa kuntum taksibuun jazaa waan addunyaa irratti dalaguu turtanii dhandhamaa gubadhaa jechuu كذب الذين من قبلهم أمني كفار نبي محمد خجب السيس الدر الدبر Ergamoota isaanii kijibsiisanii jiran. Hoggaa ergamoonni isaanii azaabatu isinitti bu'aa amanaa je'een, azaabni nutti bu'u hin jiru je'anii dhugoomsuu didanii. Fa'ataahumul azaabu, duuba azaabni isaanitti dhufe, min haythu laa yashcuruun, gama isaan irraa nutti dhufaa hin eeginiin takkaayuu hin herreginiin. فأذاقهم الله الخزي، دوب ربين عذاب في تكين إسان تنتمسيسه في الحياة الدنيا، الدنيا الرت بوجيمؤ في أجيفمؤ في أوما إساني جرجيرؤون. ولعذاب الآخرة أكبر، أمو عذاب آخر آتو عذاب آخر أت إساني قب آيته كان الدنيا الرت إسان تك كنر أكان جد تكايو هما. لو كانوا يعلمون، سلا أدو أكس بيخني إرجموت ربي خجب سيسني هنكفرا. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، أجمان قرآن كان كيستي فكيسا هندرا ولتك أبن نماف إبسنه فكيسا دبئي دبنه دبين ما إبسنه لعلهم يتذكرون، أكا غرفمنيف تكا يادتنيف أكا ولالا كفري كيسهم بونف. قرآنا عربيا، قرآن أفان عربا كان إسام بيكنين بوفن غير ذي عوج، كان دبين إسان نمتي والهنفكان، كان دبين إساء والهندين لعلهم يتقون، أكا وان قرآن جئوا بيخني كفري صداتني في جج. ضرب الله مثلا، ربين نما رب التواك انديس في نما تكما ربي يادوف فكيسا قد اجرا. معنaan kana maymaaka kana yookaa fakkii tana ummata keetiif dubbadhu haa amananii. Fakkiin hunoo tana, rajulan fiihi shurakaa, gabricha tokko kan namni hedduun wajji qabu yookaa waliin qabu, mutashaakisuun, jarri walitti qabu sun warra haala hammaatu kan tokkoon isaanii namaan wal hin taane. Warajulan salaman lirajul, ammas gabricha namni tokkichi qofti qabu. Hal yastawiyaani masalaa, fakkeessa'aaf jarri lamaan wal qixaa? Gabrichi nama hedduu haala hammaatu khaddamuu fi kan nama tokko qofa khaddamu walqixaa? Walqixaa miti. Kan nama hedduu khaddamu yoo namni khaddamu hedduun sun waytii takka keessatti waan adda addatti isa ajajan ni dhama'a. Kun fakkeessaa nama rabbii tokkicha dhiisee rabbii hedduu ibaaduti. Ammoo gabrichi nama tokko qofa khaddamu fakkeessaa nama rabbii tokkicha qofa ibaaduti. Jarri lamaan walqixaa miti. Alhamdulillah, faarunta rabbii yookaa waaqa tokkichaati. Bal aktharuhum laa ya'lamuun, haa tayuu irra hedduun kuffaaraa azaaba itti achi deeman hin beekanii. Tanaaf rabbitti waaqindeessanii rabbii hedduu gabbaran. Innaka mayyit, ati yaa ergamaa kiyya Muhammad ni duuta. Wa innahum mayyituun, isaanis ni du'an. Wanni aayanni tun buuteef kuffaaratu Muhammad maan duune irraa harabaafannaa je'e. Thumma innakum yawma alqiyaama, eega duutanii isin hundi guyyaa qiyaama'a, cinda rabbikum takhtasimuun, rabbii keessan duratti waan wal gootan wal himattan. Darsiin hiikaa qur'aanaa tan 337 hangan. Darsii tanaan juuzni 23ffa'aa dhuma. Darsii 338. فمن أظلم ممن كذب على الله، nama kijiba rabbirra kaayerra mee eenyuma namni cubbuu yookaa dilii takkaa balleessaa dalage namni isarra dilii dalage hin jiru jechuu. Kijiba rabbirra kaayun rabbiin fakkaataa qaba, hiriyaa, ilmoo qaba jechuu, sun waan inni hin qabne irra kaayuu je'ama. وكذب بالصدق إذ جاءه، ammallee eenyu namni nama dhugaa kijibsiise kan hoggaa dhugaan itti dhufte qeebaluu didee deebiserra cubbuu yookaa dilii dalage namni isarra dilii yookaa cubbuu dalage hin jiru jechuu. Dhugaan inni deebise kijibsiise aayata rabbiiti, qur'aan. Nama qur'aanni irratti bu'e kijibsiise, inni nabi Muhammadii nageenyi isarratti haa jiraatu. Namni kijiba rabbirra kaaye kan waan rabbiin hin qabne, waan rabbiin hin malle je'ee qur'aana fi nabi Muhammad kijibsiise irra hamaa nama dilii dalageeti. Inni kaafira je'amaa, warra ibiddaati. أليس في جهنم مثوى للكافرين، warra ibiddaa kan rabbitti kafareef jahannama keessa bakkeen kuffaarri qubatu hin jirtu? Ni jirti jechuu. والذي جاء بالصدق، inni dhuga'aan qur'aanan dhufe sun nabi Muhammadii nageenyi isarratti haa jiraatu. وصدق به، kan ormi mu'minaa isaa fi qur'aanallee dhugo oomse. أولئك هم المتقون، isaani warri rabbi sodaatu kan rabbitti waan qixxeessine yookaa hin fakkeessine. Waan jaalatan hunda rabbii isaanii biraa qaban. ذلك جزاء المحسنين، sun galata warra lubbuu ifiitiif toleeti, rabbii isatti amanu'uun, nabii isaa jala deemu'uun. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا، wanni rabbiin waan fedhan isaanii kenneef akka dilii isaan dalagan yoo jiraatte isaanii araaramee. ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون، جزاء yookaa galata waan irra gaarii isaan dalaganii isaanii kennuufi. أليس الله بكاف عبده، si rabbiin kan gabricha isaa Muhammadii fi nageenyi isarratti haa jiraatu kaanillee gayuu miti? Ee ni gayaaf namni Rabbii isa uume gooftaa haqaa kana qabu hin rakkatu, irkoo biraa hin barbaadu. ويخوفونك بالذين من دونه yaa ergamaa kiyya Muhammad, ormi kuffaaraa waan Rabbii achitti gabbaran saniin, sanama yookaa taabota yookaa nama yookaa jinni'iin si sodaachisan. Mukni nuti ibaannu si cubbisa, si maraacha, jinniin nuti gabbarru si miiti, si ajjeefti je'anii. Jarri waan kanaan si sodaachisu sun dhugumaan jallate. Rabbumaatu jallina itti muree keessatti dhiise isaan badii filannaan. ومن يضلل الله فما له من هاد nama Rabbiin jallise namni isa qajeelchu hin jiru. ومن يهد الله فما له من مضل akkasuma nama Rabbiin qajeelche namni isa jallisu hin jiru. أليس الله بعزيز si Rabbiin Waaqni kan waa hunda injifatu, kan waa takka isa hin injifannee miti? Ee jechuu. ذي انتقام si Waaqni kan nama isatti balleesse yookaa nama ergamoota isatti balleesse qixaaxuu miti, kan biiluu yookaa gadoo irraa bayuu miti? Ee jechuu. ولئن سألتهم yoo warra muka yookaa taabota gabbaru kan nama akka isaatiin Rabbi yookaa ilma Rabbiiti je'u gaafatte, من خلق السماوات والأرض eenyu namni sami'ii fi dachii uume jettee gaafatte, ليقولن الله wanni je'anii sii deebisan Rabbi yookaa Waaqa tokkicha, namaa miti, jinni'ii miti, mukaa miti, waan nuti gabbarruu miti siin je'an. قل wanni jettuun أفرأيتم ما تدعون من دون الله mee waan Rabbii achitti gabbartan kanarraa naa odeessa. إن أرادني الله بضر yoo Waaqni waa hunda uume sun dararaa yookaa waan hamtuu natti buuse yookaa naan fedhe, هل هن كاشفات ضره dhagaan, mukni, wanni isin gabbartan sun balaa Waaqaa san narraa deebiftii, na furtii? Hin furtu jechuu. أو أرادني برحمة takkaa yoo Waaqni sami'ii dachii uume waan gaarii naa kenne, rahmata naa godhee, qilleensa naa kennee, halkanii guyyaa naa kennee, nyaataa dhugaatii naa kennee, fayyaa, horii, harkaa, miila, ijaa, gurra, ammallee waan biraa naa kennee na qananiise, هل هن ممسكات رحمته wanni isin Waaqaa yookaa Rabbii achitti gabbartan sun rahmata Rabbii narraa qabdii? Hin qabdu jechuu. قل حسبي الله kan naaf gayu Rabbii dachiidhaa samii uume, an isattin irkadha. عليه يتوكل المتوكلون warri waan itti irkatu barbaadu hundi isumatti irkataa. An gara nama Rabbii kiyya hin tayinii hin mil'adhu ji'iin. قل ammas wanni ummata kee warra sitti amanuu dideen jettu Yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum, yaa ummata kiyya, isin haaluma irratti jirtanitti dalagaa, dalagaa teessan oofaa. Innii caamilun, anis haaluman irratti jiruttan dalagaa tiyya oofaa. Fasawfa taclamuun, duuba beeku'uuf jiraattan, man ya'tiihi cadaabun yukhziih, nama addunyaa tanarratti azaabni isa xiqqeessu itti dhufu. ويحل عليه عذاب مقيم، ammallee nama azaabni zalaalami'ii guyyaa qiyaama'aa itti bu'u yookaa muramu beeku'uuf teessanii. Duuba kuffaara san Rabbiin guyyaa lola Badrii balaa itti buusee, kan ajjeefame ajjeefamee, kan boojiyame boojiyamee xiqqaate. Aakhiraatti azaabni zalaalami'ii isaan eeggata. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaas, yaa ergamaa kiyya, nuti qur'aana namaan qajeelchu'uuf jecha sirratti buufnee jirra. Bilhaqq, haqaan, dhuga'aan. Faman ihtadaa, duuba namni qur'aana kanaan qajeele, falinafsihi, lubbuma ifiitiif qajeele. Waman dalla, ammoo namni qur'aana kana qeebaluu didee jallate, فإنما يضل عليها، lubbuma ifitti jallate, waan qixaanni isa mudatuuf. وما أنت عليهم بوكيل، ati iimaana dirqi'iin qalbii isaanii seensisu'utti wakiilaa miti, wabi'ii miti. Wanni sirra jiru iimaanatti, qajeello'otti nama yaamu'u malee qajeelloo isaan keessatti uumu'uu miti. Kan san harkaa qabu Rabbii. الله يتوفى الأنفس حين موتها، Rabbiin nabsee hoggaa yeroon isiin addunyaarra jiraatu'uuf godhamteef dhumte nama keessaa fuudha. والتي لم تمت، akkasuma lubbuu yeroon isi'ii hin dhuminillee Rabbiin nama keessaa fuudha. في منامها، hoggaa isiin raftu. Rabbiin lubbuu nama umriin isaa dhumtee keessa fi gubballe'een keessaa fuudha. Tanaaf cal'ifti hanga if quba hin qabne takkatti, hanga hin sossoone takkatti. Akkasuma Rabbiin lubbuu nama umriin isaa hin dhuminii keessaa fuudha, haa tayuu gubba'aan fuudha, hanga if quba qabaatun dhabamtutti. Ammoo keessan keessaa hin fuune, takkaa hin fuudhu. Tanaaf sosso'iinsa fi hafuurri jiruun hafti. فيمسك التي قضى عليها الموت، duuba Rabbiin lubbuu lamaanirraa tan umriin dhumte if biratti qaba, qaamattin deebitu hanga guyyaa qiyaamatti yookaa qabri'itti. ويرسل الأخرى، ammoo ta umriin isi'ii hin dhumin gallakkisaa, qaamatti deebitee namichi if quba qabaata, ni dammaqa. إلى أجل مسمى، hanga waytiin yookaa yeroon isiin duutu geessutti. Akkanumatti Rabbiin keessaa fuudhee itti deebisa. Nafseen Rabbiin hoggaa rafan nama keessaa fuudhu nafsee yookaa lubbuu beekomsaati. Ammoo ta hoggaa rafan Nama keessatti haftu lubbuu jiru'uuti. Inna fi dhaalik waan dubbanne san keessa la'aayaatin gorsaatu raga'aatu jira liqawmin yatafakkaruun warra dubbii qaqqabee laalee aylifatuuf. Isaan akka Rabbiin hoggaa rafan lubbuu namaa fuudhee deebisu, akka guyyaa qiyaama'aa Rabbiin lubbuu akka duritti namatti deebisu dandayaa takka dandayuu ni beekan. Haa tayuu kuffaarri san hin beeku, waan dubbii qaqqabanii hin laallef. Am ittakhadhuu min duunillaahi shufa'aa, inumaa ormi kuffaaraa Rabbii achitti asnaamni nu shafa'aa yaadanii, Rabbirraa araara nuu barbaadaa yaadanii. Qul akki isaanin jettu, awalaw kaanuu laa yamlikuuna shay'a, si odoo sanamni yookaa taabonni kan waa takka shafaa'aadharraa shafaa'aadha fi waan biraa kan harkaan qabnellee ta'e nu shafa'anii numa yaaddanii ji'iin. Walaa yacqiluun, odoo asnaamni yookaa taabonni kan isin isa ibaaduu hin beeyn ammallee waan biraa kan hin beeynellee ta'e Rabbi biratti nu shafa'a jettanii isin hin shafa'u ji'iin. Qul lillaahi shafaa'atu jamii'a, shafaa'an hundi tarabbiiti. Nama Rabbiin waa shafa'i je'ee malee namni nama shafa'u hin jiru ji'iin. Lahu mulku samaawaati wal ard, Rabbiin isa sami'ii dachii uumee qabu. Thumma ilayhi turja'uun, hundi keessan eega duutanii gara isaati deebitan, duuba isin gaafata. وإذا ذكر الله وحده، hoggaa kuffaara duratti Rabbiin tokkichi dubbatame, Rabbi malee Rabbiin biraa hin jiru hoggaa je'ame, ishma'azzat ni dheeysiti, ni qabamti, walitti butamti, jibbansa keessa ni balfiti. Quluubu alladhiina laa yu'minuuna bilaakhira, qalbiin warra aakhiraatti hin amannee. وإذا ذكر الذين من دونه، ammoo hoggaa wanni isaan Rabbi achitti gabbaran dubbatamte, hoggaa sanama yookaa taabota maqaan dhawame, إذا هم يستبشرون, ormi kuffaaraa ni gammadan. Aayanni tun nama teessuma zikri'ii hifatee teessuma taphaatii mirqaanu ni tuyxi. Qul akki jettu yookaa ji'i, اللهم فاطر السماوات والأرض، yaa Rabb, yaa ka sami'ii fi dachii uumee qabu kan wahirratti hin laallatin, عالم الغيب, yaa ka waan namarraa fago'oo beeku, والشهادة, yaa kan waan namatti dhiyo'oo beeku, أنت تحكم بين عبادك, ati gabrootan kee jiddu'utti firdii gootaa, فيما كانوا فيه يختلفون, waan isaan irratti wal dhaban keessatti. Duuba waan amanti irratti wal dhabanii siitu haqaa fi kaan adda baasa fi waan isaan itti wal dhaban keessatti haqatti na qajeelchi, si malee namni karaa haqaa nama qajeelchu hin jiru ji'i. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا, Warri Rabbitti kafare odoo wanni dachi irra jiru hundi kan isaanii tayee ومثله معه ammas hangas takka sanii wajji qabaatanii لافتدوا به silaa kennaniiti if bitan من سوء العذاب عذاب hama'arraa يوم القيامة guyyaa qiyaama'a. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون عذاب Rabbirraa wanni isaan ni garraa hin herregin takkaayuu hin yaadin isaanii mul'ate. وبدا لهم سيئات ما كسبوا dalagaan hamtuun isaan dalagan isaanii mul'atte, takka kufri'ii, takka waliyyii Rabbii miidhu'uu. Hoggaa wanni isaan dalagan hundi katabamtee irra fidamte. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون azaabni isaan addunyaa irratti hin jiru je'anii kijibsiisuu turan isaanitti bu'e, isaanitti marse, gara itti jalaa bayan hin qaban. فإذا مس الإنسان ضر ilma namaa tokko yoo dararaan tuyxe, rakkoon tuyxe, دعانا nutti iyyata, nu yaammata. ثم إذا خولناه نعمة منا duuba hoggaa dararaa san irraa deemsifnee ni'maa yookaa qananii kennineef, قال إنما أوتيته على علم wanni inni je'u wanni Rabbiin qananii tana naa kenneef anaatu haqa godhataa beeketi, takkaa beekumsa kiyyaanin argadhe je'a. Rabbiin akki je'e: بل هي فتنة dubbiin waa akka inni je'ee miti. Qananii isaa kennuun isa mokkoru'uufi galata nuu galchamoo hin galchuu laalu'uufi. ولكن أكثرهم لا يعلمون haa tayuu qananii namaa kennuun mokkorri'ii leenjisaa irra hedduun namaa hin beekanii. Tanaaf hoggaa Rabbiin itti bal'ise qooqan badan. قد قالها الذين من قبلهم hoggaa qananii namaa kennine beekumsa kiyyaanin argadhe, Rabbiin na jaalateeti naa kenne jechuu namni amma je'e, namni amma je'u kana warri isaan duraa kan qananii isaanii kennine je'ee jira, kan akka Qaaruun kan ummata Muusa irraa ta'e, kan horii guddaa isaa kenninaan beekumsa kiyyaanin argadhe je'ee haqa yookaa zakaa irraa baasuu didee namatti boone. Inni warra Misraati. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون duuba horiin isaan walitti qaban isaan hin fayyanne. فأصابهم سيئات ما كسبوا gaddaafan takkaa jazaan balleessaa isaanii isaan qabdee badan, dachiin liqimsitee. والذين ظلموا من هؤلاء warra amma jirurraayis namni akkasitti Rabbitti kafare yookaa balleesse kan akka kuffaara Qureyshi'i سيصيبهم سيئات ما كسبوا balaan balleessaa isaan dalaganii isaan tuqu'uu teessi. وما هم بمعجزين isaan qixaaxa keenya jalaa hin bayan. Duuba Rabbiin kuffaara Qureyshi'ii kan akkasitti qooqetti balaa beelaa amata 7 buusee. Eega nabiin hijiraa keessaa bayanii eegasii irraa deemsisee quubse akka gorfamaniif haa tayuu isaan hin gorfamne. Awalam yaclamuu si warri hoggaa waa argate beekomsa kiyyaanin argadhe je'u hin beeyne anna Allaha yabsuxu rizqa liman yashaa akka Rabbiin nama fedheef rizqii bal'isu odoo heelaa hori'iin argatu beekullee baatee odoo aylillee dhabee odoo kaafirallee ta'ee isa mokkoru'uuf galata naa galchamoo galata waan isaa kenninee galcheeti itti amanamoo hin galchuu laalu'uu jecha kennuuf hin beeyne. Wayaqdir ammallee akka Rabbiin nama fedhetti dhiphisu hin beekanii akka obsuu fi kaan laalu'uu jecha odoo humna wahiin argatu aylii wahiin butatu qabaatelleedha. Tanaaf jecha rizqiin harka Rabbiiti jirti. Kenna'aa fi dhoowwatuun nama mokkoru'u rizqii bal'isu'uu fi rakkisuun waan Rabbiin nama jaalatu'uu fi jibbuu beeysisuu miti. Waan Rabbiin waan malu dalaguu beeysisu. Maalif Rabbiin nama garii itti dhiphisuun ni miidha jechaa beeka, nama garii itti bal'isuun ni miidha jechaa beeka. Inna fi dhaalika la'aayaat waan dubbanne san keessa gorsaatu ragaa tokkummaa Rabbiiti fi dandeeytii isaa beekomsa isaatitu jira. Liqawmin yu'minuun warra aayata Rabbii dhugo oomsu kan aylii qabuuf isaantu aayata Rabbirraa bu'aa argataa. Isaantu bal'inni rizqi'ii hogiin jallinatti nama harkisuun ni mala, hogiin rizqii namatti rakkisuun khayri'itti nama harkisuun ni malaa beekaa. Darsiin 338 hangana. Darsii 339. Qul yaa ergamaa kiyya gabrootan kiyyaan akki jettu yaa cibaadiya alladhiina asrafuu calaa anfusihim yaa gabrootan kiyya yaa warra dilii dalagee ifirra dabarse. Asrafuu jechuun wasanaa yookaa likkii dabarsan jechu'u gosa dili'ii hedduu dalaganii. Laa taqnaxuu min rahmatillaah rahmata Rabbirraa garaa hin muratinaa. Dilii hedduu dalayne Rabbiin nuun araaramu jettanii gara Rabbii deebi'uu hin dhiisinaa. Inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamiica Rabbiin keessan nama iimaana qabuuf takkaa amaneef dilii hunda dhiisaa ni araaramaa fi irraa haqeeti akka waan takkaa dilii hin dalaginii godhaa. Gara Rabbii keessanii dheeysaa. Innahu huwa al-ghafuur isa kan dilii namaa araaramu'uun yaamame arrahiim kan rahmata namaa godhuudhan beekame. Wa aniibuu ilaa rabbikum gara Rabbii keessanii deebi'aa dilii dhiisaa. Wa aslimuu lahu dalagaa teessan Rabbiif qulqulleeysaa. Isumaa jecha waan dalaydan dalagaa nama garsiifatu'uufii miti, isi'iin boon'uufii miti. Niyyaa gaari'iin, yaada gaari'iin, yaada tola'aan dalagaa gaarii hundatti daddafaa. Min qabli an ya'tiyakumul cadaab, odoo azaabni isinittin dhufne. Yoo amanuu yookaa gara Rabbii deebi'uu baattan. Thumma laa tunsaruun, yoo isinii hin amanin yookaa hin towbatin isinitti dhufe, eega inni dhufee nama isinii tumsee azaaba Rabbii isinirraa deebisu yookaa azaaba Rabbirraa isin dhoowwu hin argattan. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم. Yaa ilmaan Aadam, irra gaarii waan Rabbii keessanirraa isinitti bu'ee, irra caalaa nabiyyoota irratti, irra caalan nabiyyoota Nabi Muhammadii, irra caalan waan Rabbirraa namaaf bu'ee Qur'aana. Ajajni kun kan nama dur dabree fi kan nama amma jiruu fi kan dhufaa jiru hunda qabatu. Tanaaf Rabbiin ambiyoota fi ummata isaanii hundaan yoo Nabi Muhammad dhaqqabdan itti amanaa je'ee baallama seensise. Silaa odoo dhaqqabanii hundi itti amana. Tanaaf jecha warri ummata durirraa hafe, warri ummata durirraa hafee jiru, ambiyoota tayuu, kan akka Iisa'aa, Iliyaas, nama ambiyoota hin tayin tayuu, kan akka Khadir, Nabi Muhammad jala deemanii Qur'aanatti dalagu'utti ajajaman. Akkasuma irra gaarii waan nu buufamee jala deemuun waan Qur'aanni itti nu ajaje dalaynee waan inni irraa nu dhoowwerraa dhoowwamu. Milkiin addunyaa aakhiraa Qur'aanatti dalaguu keessa jirti. Tanaaf Rabbiin irra gaarii waan Rabbirraa isinii bu'ee jala deemaa, itti dalagaa, akka irra gaarii waan jaalattanii argattan je'e. من قبل أن يأتيكم العذاب, odoo azaabni takkaa balaan isinittin dhufne, بغتة, dingatatti, hatattamatti, وأنتم لا تشعرون, isinii ifirraa quban qabne, isinii waytii inni dhufu hin beeyne. Tanaaf jecha dalaga'atti daddafaa. أن تقول نفس يا حسرة, odoo waytiin dabartee azaabni dhufee, yaa sheenaatiyya jettee lubbuun teessan quba if hin ciniinne. على ما فرطت في جنب الله, maalifan ibaadaa Rabbii godhuu oole takkaayuu dhiise. وإن كنت لمن الساخرين, an warra diinaa Rabbii, kitaaba isaa xiqqeessu tayu'un ture jettee. أو تقول, takkaa odoo lubbuun teessan hin jenne, لو أن الله هداني, odoo Rabbiin, odoo silaa Rabbiin ibaada'atti na qajeelchee qajeelee, لكنت من المتقين, silaa warra Rabbi sodaatee azaaba jalaa nagaya bayuu haqa godhaterraayin taya hin jenne. أو تقول حين ترى العذاب, takkaa odoo lubbuun teessan hoggaa azaaba ijaan garte hin jenne, لو أن لي كرة, odo'on addunyaa irratti deebi'uun naaf jiraate, فأكون من المحسنين, silaa warra amanirraan taya hin jenne. ibaada'atti daddafaa. Balaa qad jaa'atka aayaatii, duuba Rabbiin akki je'een: dhuga'aan qajeellon tiyya sii dhufte, ergamoota kiyya sitti ergee, aayata kiyya isaanirratti buusee, fakadhabta bihaa, duuba aayata Rabbii kijibsiiftee, wastakbarta, itti amanu irraa if guddiftee, wakunta min alkaafiriin, warra Rabbitti kafarerraa taate. Ar'a ifuma komadhu malee nama hin komatin, ifii dabanii Rabbin sakkabanii. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله، guyyaa qiyaama'aa warra Rabbiin ilmoo qaba, hiriyaa qaba je'ee kijiba Rabbirra kaaye ni garta. وجوههم مسودة, isaanii fuulli isaanii gurraachome, sababaa waan hin jirre Rabbirra kaayaniif. Odoo addunyaa irratti hangamuu addaataniif yookaa diimatanii. أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ Si ibidda jahannam keessa bakkeen qubatan warra iimaanarraa if guddiseef hin jirtuu? Ni jirti jechuu. وينجي الله الذين اتقوا, Rabbiin warra isa sodaatee isatti amane ibidda jahannamirraa nagaya baasa. بمفازتهم, bakka milkii qananii isaanii isaan geessee, sun jannata. لا يمسهم السوء, kan wanni hamtuun isaan hin tuyne, ولا هم يحزنون, ammallee isaan hin rifatan, wanni qalbii isaan cabsu isaanitti hin argamtu, waan fedhan hunda argataniif. الله خالق كل شيء, Rabbiin kan waa hunda uume. وهو على كل شيء وكيل, isaatu waa hundatti wakiila yookaa wabii. Isaatu waan fedhe akka fedhetti itti dalaga. له مقاليد السماوات والأرض, furaan yookaa miftaaxni bakka rizqiin teessuu dachii samii keessatti, bakkeen roobni yookaa mayri taa'u harka Rabbiiti jirti, kan isaati. Isa malee kan waan sanii fi kan birallee qabu hin jiru. والذين كفروا بآيات الله, warri aayata Rabbii qur'aana moromu, أولئك هم الخاسرون, isaan warra gaaga'ame yookaa bade. Ormi kuffaaraa wanni Nabi Muhammadiin je'e: mee sanama keenya nuu wajji gabbari, nutis sii wajji Rabbii kee gabbarraa jennaan, Rabbiin aayata buusee Nabi Muhammadiin akki je'e: قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون؟ Si waan Rabbi hin tayin ibaadu'utti na yaamtanii yookaa na ajajjanii, yaa warra waan beeyne ji'iin je'eenii, waan isaan je'an dhagayuu dhab'utti ajaje. Kun waan mu'mina hundarratti jiru. Maaliif wanni Rabbiin Waaqni nabiin akkas je'eef? Nu gorsu'uufi. ولقد أوحي إليك, yaa ergamaa kiyya Muhammad, Rabbiin qur'aana sirratti buusee dhaamsa sii ergee jira. وإلى الذين من قبلك, ambiyoota si dura le'eef dhaamee jira. Dhaamsi akki ji'u: لئن أشركت, yaa ergamaa kiyya, yoo bajii Rabbitti waa qindeessite ilmoo qaba jettee layaxbaxanna camaluk dalagaan gaarin ati dalayde hundi si duraa baddi walatakuunanna min alkhaasiriin aakhiraatti warra khasaaramirraa taata balillaaha facbud ati rabbuma tokkicha gabbari waa takkallee isatti hin qixxeessini wakun min ashaakiriin rabbii kee kan waa hundaan si qananiise nabiyyii si godhee waan kuffaarri dalagu hundarraa si qulqulleeysee ibaadaa isaa si qunnamsiiseef galata galchi wamaa qadaru allaha haqqa qadrih ormi kuffaaraa rabbi waan guddifne guddina waaqaa waan beeyne kan isaa fi dhagaa walitti qixxeessanii waan rabbin tahin akka rabbitti ibaadan takkaa gabbaran. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة كان قيا قيامة آدتشين بل أنتن هرك إساء يوكا إر إساء كيس جرت كان موتما إساء كيس جرت والسماوات مطويات بيمينه كان سمين قدون maramtu dandeeytii isaatiin walitti qabamtu duuba rabbii humna akkanaa qabu mukaa fi dhaga'atti taabotatti qixxeessanii isaan rabbi hin beeyne waaqa hin beeyne ammoo mu'minni rabbii isaa ni beeka. Rabbi beekun inni takkaa'uu waaqni waan guutuu ta'e hundaan wassafamaa waan ir'uu ta'e hundarraa qulqullu'uu yaadu waa takka waaqa hin fakkaatuu waaqni waa takka hin fakkaatuu yaadu subhaanahu wa ta'aalaa ammaa yushrikuun. Rabbiin waan kuffaarri itti qindeessurraa yookaa itti fakkeessurraa qulqullaa'e wanufiqa fi suur garriin lammeeysa'aa hoggaa afuufamte فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله Wanni dachiidha fi samii keessa jiru hundi ni dhumti. Waan rabbiin dhumuu dhabuu fedhe malee kan akka Huurul Ayni'ii, Jibriil, Miikaa'iil, Israafiil, Izraa'iil. Jarri afran eegaa namni hundi dhumee dhuman. Kan booda du'u Jibriili dura. Israafiili fi Miikaa'iilitu du'a. Izraa'iilitu lubbuu isaanii fuudha. Eegasii Rabbiin Izraa'iilin du'i je'a. Eegasii Jibriilin du'i je'a ni du'a. Rabbii tokkicha malee wanni hundi ni dhumti. Waan Rabbiin irraa fooye malee. Garrii lammeeysa'aa tana dura garrii duraatu jira takka garrii biraatu jira isiin ta dachii sossooftu ta gaara deemsiftu ta aduu martu ta urjii harcaaftu ta bahara bobeessitu odoo namni jiruu tan isiin ulfaa ulfa darbitee isiin hoosiftu ilmoo dagattu Ammoo garrii lammeeysa'aatin namni dudda dachi irra jiru ni dhuma. Ammoo warri qabrii keessa jiru kan akka ambiyootaa shuhadaa'otaa ni gaggaban. Nabi Muusaa malee waan addunyaa irratti gaafa Rabbiin dubbise gaggabeef jecha. Summa nufiqa fiihi ukhraa, eegasii garriin sadeessa'aa ni afuufamti. Eega bara 40ti. Tun afuufamnaan duumessi tokko arshii jalaa ka'eeti roobaa. Duuba lafee xiqqoo ijji namaa if dirqitu malee arguu hin dandeenyerraa qaamni namaa mayra. Hanga guutamutti. Ammoo hoggaa guutame ruuhin itti afuufamti. Yoo warra duraan biyyee nyaattee qaamni dhume ta'e. Tanaaf jecha warri akka ambiya'aa faan mayru'utti hin haajamu. Duuba hoggaa qaamni guutamee lubbuun itti deebite qabriin irraa baqayxii. Gara dirree qiyaama'aa deemaa jecha'aatu itti lallabama. Fa'idhaa hum qiyaamun yanzuruun. Duuba namuu wanni Rabbiin uume marti yaa'aniiti dirree qiyaama'aa dhaabbatanii waan Rabbiin isaan godhu eegan. Wa ashraqatil ardu binuuri rabbihaa. Dachiin haaroyni namni irra dhaabbatu nuura Rabbii isaanitiin ifti. Hoggaa hijaabni irraa fuudhamee khalqiin Rabbii isaanii argu. Akkanaa fi akkanaan mal'etti nuurri yookaa ifaan dirree takkaa dachii qiyaama'aa ibsu ifaa adu'uutiin miti. Ifaa Rabbiin gaafas uumu san warra Rabbi arguutu argaa. Isaan warra Rabbitti amane. Wawudi'a alkitaabu, gaafas kitaabni wanni namni hanga addunyaarra jiru dalage keessatti katabamte fidameeti achi kaayamaa. Doosen nama hundaa itti banamti gaafatam'u jecha. Wajii'a binnabiyyiin, nabiyyoota hunda ni fidan. Washuhadaa, warra ragaa bayus isaan nabi Muhammadii fi ummata isaati kan ambiyootaf ragaa bayan. Akka isaan waan Rabbiin isaanin erge ummatatti geessan. Maalif kuffaarri hoggaa Rabbiin ergamoonni kiyya diinaa kiyya isinitti hin finnee je'een lakkii je'an, hoggaasan ambiyoota fidanii ittin geessinee je'anii gaafatan. Duuba ee itti geessine je'an. Ragaan keessan akka isin itti geessitan eenyu je'eeti Rabbiin ambiyoota gaafata. Odoo beekuu ambiyoota gaafata. Duuba ragaan keenya ummata Muhammadi je'an. Duuba akkasitti ragaa bayaniif. Hoggaa isaan ragaa bayan Rabbiin waan isin dura dabre, waan isin dura argame akkamitti beeytanii ambiyootaf ragaa baatan je'aan. Duuba wanni je'aniin, yaa Rabbi, ergamaa kee Muhammad nutti ergiteeti kitaaba Qur'aanaa irratti buuftee isa keessatti akka ambiyoonni waan ati ergiteen ummataan gayan nuu odeessite, ati dhugaa dubbattaa akkasitti beeyne je'aniin. Hoggaasan nabi Muhammad dhufee Rabbiin ummata isarraa isa gaafata odoo beekuu darajaa ummata isaa mul'isu'uuf ummanni kee waan je'an keessatti warra dhugaa dubbatuu je'ee duuba nabi Muhammad ummata isaatif akka isaan dhuga'aan ambiyootaaf ragaa bayan akka isaan warra dhugaa dubbatu tayan ragaa baya. Waqudiya baynahum bilhaq duuba akkasitti haqaan firdiin waan rabbiin uume hunda jiddu'utti godhamti. Wahum laa yuzlamuun kan isaan waa takka hin godda'amne hayni duraa ir'atu'uun cubbuun irra kaayamu'uun. Wawuffiyat kullu nafsin maa camilat lubbuun hundi jazaa waan dalaydeeti argatti. Khayrii taatu sawaaba, sharrii taatu qixaaxa. Wahuwa a'lamu bimaa yaf'aluun rabbiin waan namni hundi dalagu ni beeka. Hanga isi'ii, bakka isi'ii, yeroo isi'ii, akkaataa isi'ii isaatu uume silaa akkamiin wallaala. Tanaaf jecha raga'atti hin haajamu waan namni dalage beeku'uuf. Haa tayuu wanni rabbiin ragaa walirratti baasuuf xikma'aa fi sanirraa waan inni dalage waan inni dalage san isa beeysisee fudhachiisu. Eega namni akka isaa takkaa humniti isaa waan inni dalagu gartee takkaa argee kan diduu hin dandeenye. Wasiiqa alladhiina kafaruu ilaa jahannam warri rabbitti kafare eega firdiin godhamtee gara azaaba jahannam dirqi'iin oofaman. Zumara tuuta tuutan hattaa idaa jaa'uuhaa duuba hoggaa jahannam bira gayan yookaa dhufan futixat abwaabuhaa hulaan yookaa balbalti jahannam daddafteeti banamti. Torbanuu sun xuxamaa, jahannam, lazaa, saciir, saqar, haawiyaa, jahiim torbanuu banamteeti namuuta haqa godhatu seena. Waqaala lahum khazanatuhaa duuba warri ibidda eegu wanni isaanin je'u alam ya'tikum rusulun minkum si ergamoonni keessan kan rabbiin isinumarraa isinitti erge isinitti dhufanii takkaa isinitti hin dhufne. Yatluuna alaykum aayaati rabbikum kanneen kitaaba rabbiin isinirratti buuse kan akka qur'aanaa faa isinirratti qara'an. Wayunziruunakum kanneen isin sodaachisan liqaa'a yawmikum haadhaa balaa yookaa azaaba guyyaa kana keessa agartan yoo amanuu baattan jarri akkanaa isinitti hin dhufne. Qaaluu balaa dhuga'aa nutti dhufan karaa rabbitti nu yaaman. Walaakin haqqat kalimatul cadaabi cala alkaafiriin haa tayuu jechi azaabaa kan rabbiin namaa fi jinni'iinan ibidda guuta je'ee muree dabarse kaafiratti jigee itti ragga'ee. Tanaaf dubbii ergamootaa dhagayuu oollee kafarree dhiyana ibiddaa taane je'anii ragaa ifitti bayan. Qiila dukhuluu abwaaba jahannam hoggaasan itti lallabamee hulaa jahannam hundaan seenaa gubadhaa khaalidiina fiihaa isinii zalaalamii keessa taa'u kan hin duune kan irraa hin baane. Isaanin je'ama. Fabi'sa maswal mutakabbiriin. Duuba manni warra iimaanarraa if guddisee waa hama'aa sun jahannamii, ibidda jahannamii. Wasiiqa alladhiina ittaqaw rabbahum. Ammoo warri Rabbii isaanii sodaatee itti amannee Rabbii isaanii dhugo oomse ni oofaman suuta xixu'uu mal'etti ilal janna, gara jannataa, gara mana qanani'ii, zumaroo, tuuta tuutan. Hattaa idhaa jaa'uuhaa, duuba hoggaa jannata bira gayan, wafutixat abwaabuhaa, jannata hulaan saddeettanuu banamte, kan balbalarra, balbala jannatarra dhaabbatee warri jannataa isaan eegu, isaan guddisu'u jecha, isaan dabaalu'u jecha. Waqaala lahum khazanatuhaa, kan warri jannata eegu isaanin je'u, salaamun alaykum, nageenyi Rabbii isinirratti haa jiraatu, xibtum, toltanii, Waaqayyoon isinii tole, fadkhuluuhaa, jannata kana seenaa qanani'aa, khaalidiin, isinii zalaalamii qananii tana keessa jiraatu. Duuba hoggaa akkasitti seenan milkooynee beekaniiti gammadanii qanani'anii. Waqaaluu alhamdu lillaahi alladhii sadaqanaa wa'adahu, wanni je'an galanni kan Rabbii baallama nuu guuteti, jannata nuu kennee baallama isaa nuu dhugo oomsee, wa awrathana al-arda, kan dachii jannataa nu dhaalchise yookaa nuu handhureesse, natabawwa'u min aljannati haythu nashaa, kan jannatarraa bakka feene qubannu je'an. Fanicma ajrul caamiliin, galanni warra amanee waan gaarii dalagee waa tolee sun jannataa. وترى الملائكة حافين من حول العرش، malaayikaa arshi'iin naannoytee gama hundaan itti marsitee dhaabbattu agarta, yaa ergamaa kiyya Muhammad. Yusabbixuuna bihamdi rabbihim, isaan tasbiiha godhaniiti Rabbii isaanii faarsan, subhaana Allahi wa bihamdihi je'anii. Waqudiya baynahum bilhaq, khalqii yookaa waan Rabbiin uume jiddu'utti firdiin yookaa murtiin godhamtee, warri jannataa, warri Rabbitti amane jannata seenee, warri azaabaa, warri Rabbitti kafare ibidda seenee. Waqiila alhamdu lillaahi rabbil aalamiin, malaayikan ammallee wanni biralleen galanni kan Rabbii waa hunda uumeti jetti, faarun jalqabaa fi dhumattillee tawaaqati jetti. Darsiin